Nageenyi keenya kan kabajaaf kan jaalalaa bakka isin jirtan maratti isin baay'atu kabajamtoota daawwattoota TV of Channel Itoophiyaa. Kun TV keessan of Channel Itoophiyaa sagantaa afaan Oromooti. Akkuma isin beektan TV'n of Channel Itoophiyaa sagantaa afaan Oromoo qophiiwwan adda addaa yeroo garaa garaatti bakka isin jirtanitti qabatee kan isiniif dhiyaatu ta'uunsaa beekamaadha. Maarreegaa arras akkuma amala keenyaa qophii addaa qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Qophii keenya addaa kan guyyaa har'aatiin immoo keessummoota haaraa qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Keessummoota koo waliinan wal isin barsiisa. Asiin nattaananii kan jiranii Lubaa Garramuu Birruuti. Isaan hojii gaggeessaa Yuuniyeenii Miishinii Lixa Itoophiyaati. Fuullee koo kan jiran immoo barsiisaa Abdiisaa Tarfeessaa jedhamu. Isaan immoo muummee koominikeeshiniitti itti gaafatamaadha. Waamicha of Channel Itoophiyaan isiniif godhe kabajanii bakka kanatti nagaadhaan baga argamtanii baga nagaan dhuftan isiniin jechuun jaalladha. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma isin dudduuba keenyatti argaa jirtan har'a sagantaa addaa qabannee isiniif dhiyaanneerra. Hiika wanta dudduuba keenyatti argamu kanaa fi akkuma kana immoo maal takka nurraa eegamu keessummoonni keenya ibsaa dabalataatti nuuf kennuudhaaf bakka kanatti argamaniiti kan isaan jirani. Sagantaa keenya kan guyyaa har'aa jalqabuudhaaf immoo waan goonu hundumaa maqaa Waaqayyootiin gochuu waan nurra jiraatuu fi Paaster Garramuu fa'aa wajjiniin Waaqayyoon kadhannaa isaan heertuu tokko nuuf dubbisanii isa booda Waaqayyoon nuuf kadhatu. Galatoomii Wangeela Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 14 akkana jedha. Saba hundumaatti akka dhugaa ba'uu fi wangeelli mootummaa kun guutummaa biyya lafaatti in lallabama. Kana booddees dhumni in dhufaa jedhee jedha. In kadhanna. Gooftaa Waaqarra jiraattu uumaa waan hundumaa kan taate kan nu jiraachiftu kan nu eegdu kan nu geggeessitu uumama kana hundumaa harka keetti qabattee kan jirtu abbaa keenya si galateeffannaa carraaf yeroo nu laatte hunduma isaatiif maqaan kee galateeffamu. Amiin. Waaqayyoo ati waaqa waaqaaf lafa uumteedha. Biyya lafaa situ uume. Biyya lafaa uumtee cubbuutti yommuu inni kufee oolchuudhaaf gatii barbaachisuu kennuuf tokkicha ilma kee Yesuus Kiristoosiin gara biyya lafaatti situ ergee. Innis gara biyya lafaa dhufee gatii cubbuu hundumaa ofirratti baate fakkeenyas ta'ee hojjetee du'ee du'aa ka'ee gara samiitti ol ba'eera. Ammas immoo deebi'ee dhufuudhaaf jedha. Yaa Waaqayyo isa deebi'ee dhufuudhaaf jedhu dhufaatii ilma keetiif qophaa'uudhaaf wangeelli oduun fayyinaa nama hundumaatiif kan dhufe akka lallabamuun irra jiraatu sagalee keetu dubbata. Abdii kana keessa taane yaa Waaqayyo dirqamas immoo waan qabnuuf wangeela mootummaa lallabuun giddiitti waan nurra bu'eef kana akka goonuuf ayyaana kee nu baay'isi. Amiin. Humna kee Waaqarraa nuuf ergi. Amiin. Namni dhaga'u hundumtuu ayyaana kee keessa ta'e hubannaadhaanis akka dhaggeeffatuuf hundumaafuu gurra dhaga'u ati kenni. Amiin. Yaada garaa jijjiirannee ulfina keetiif qophoofne kan biroos qopheessuu akka dandeenyuuf jaalala kee nuuf haa ta'u. Maqaa isattiin nu jaallattu tokkicha ilma kee gooftaa keenya Yesuusiin si kadhannaatii. Amiin. Amiin. Yaataa Paaster Waaqayyo isin haa eebbisu. Egaa akkuma beekamu waldaan keenya waldaan Adventistii guyyaa torbaffaa addunyaawaa sagantaa garaa garaa akkuma kana immoo karoora gurguddaa adda addaa kallattii dhaabbata olaanaa irraa amma sadarkaa waldaatti gadi buustee hojii lubbuu fayyisuu irratti akka isheen hojjettu beekamaadha. Haaluma kanaan immoo bara 2020 kaasee akka lakkoofsa warra adiitti bara 2020 kaasee karoorri guddaan nuyi qabannee jirru nan dhaqa yookiin I will go isa jedhu akka inni ta'e beekamaadha. Bara kanas 2025 kaasee amma 2030ttis kanuma irratti xiyyeeffannoon keenya. Sana jalatti immoo dadammaqsituuwwan adda addaa yookiin immoo inisheetiivii adda addaa qabanneeti kan nuyi hojjennu. Kana keessa kanii bara 2026 illee ce'ee kan nuyi ittiin hojjennu keessaa inni guddaan One Voice 27 kan jedhu yookiin immoo sagalee tokko 27 ergama hundumaaf kan jedhu kanadha. Mee dhimmi kuni
nama hundumaatiif galuu akka inni danda'uuf dudduuba keenyatti illee gaaleen kun barreeffameeti kan inni jiru. Mee sagalee 127 yookiin One Voice 27 Mission for All kan jedhu kun maa inni paaster amantoonni keenya daawwattoonni keenya illee akka isaan dhimma kana sirriitti keessa baranitti. Duraan dursinee Waaqayyoon guddaa galateeffanna. Otuu gara sagalee 127 yookiis One Voice 27 kana hin naqiniin fuula duraa dhimma ani nan naqa jedhu sana haala Isaayyaas raajichi keessa ta'ee ani nan naqa jedhu wal yaadachiisuun barbaachisaadha. Isaayyaas otuu ani nan naqa hin jedhin fuula duraa ofii isaatii akka nama ga'aatti of ilaalaa akka ture, akka biyya cubbuu qabu keessa jiraachuu isaarraa kan hafe rakkoo tokko hin qabnetti yaadaa ture. Garuu gaafa Waaqayyoon mana qulqullummaa keessatti argu raajii Isaayyaas boqonnaa 6 yommuu dubbifnu gaafa ulfina isaatiin Waaqayyoon akkuma inni jirutti Waaqayyo ulfina isaa surraan isaa mana qulqullummaa guutee arguu isaa gaafa hubatu ani nama badeedha yookiis ani badeeraa iji koo Waaqayyoon argeera waan ta'eef ani badeeraa jedhe. Xuraa'ummaa isaa ofirratti arge. Xuraa'ummaa isaarraan kan ka'e ofii isaa ilaalee ani nan bade jechuu jalqabe. Sabni inni keessaa dhufe sunis saba rakkina qabu ta'uu isaatu galeefi. Kanaaf sabni sunis akkuma Waaqayyo egaan ergamaadhaan ibidda yookiis gimii ibiddaa iddoo aarsaatii fuudhameen arraba isaa tuqee akka inni qulqulleesse qulqullinni isaaf ta'e sun saba isaatiifis akka inni ta'uu fi eenyuun erguu eenyu dhaqee itti himu saba sanatti jedhe. Amma Isaayyaas tokkoffaa ani jira jedhe, lammaffaa immoo na ergii nan naqaa jedhe. Ofii isaatiin of kenne saba kanatti ani inni dhaga'e, ani inni galeef, ani inni arge yoon dubbachuudhaaf baadhee eenyutu dhaqa kan jedhudha. Akkuma kanaadha nan naqa kan jedhu mata duree guddaan kuni nuyi warri ergaan Adventistii guyyaa 7ffaa nuuf gale qabiyyee dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos lammaffaatiif lallabamuu wangeela misraachoo biyya lafaatti himuun warra nuuf galerra kan caalu namni kan biraan dhaquu eeguun waan nurra hin jirreef nan naqa jennee waggaa 5 darbettiin hojjenne. Ammas immoo isuma jabeessine macaafa qulqulluu irratti hundoofne ergama irratti xiyyeeffanne ergaa fayyinaatiin saba bira dhanna kan ittiin jennu mata dureedha jechuudha. Gara One Voice 27 tti yommuu darbinu One Voice 27 ergaa macaafa qulqulluu irratti hundaa'edha. Macaafa qulqulluu irratti kan hin hundoofne yoo ta'e dhaga'uun barbaachisaa miti. Macaafa qulqulluu irratti kan hundaa'e namni hundumtuu immoo ergama kana irratti xiyyeeffachuu kan qabu waamicha Adventistoota guyyaa 7ffaa hundumaatiif kennameedha. One Voice 27 duwwaa miti taansee Mission for All jedha. One Voice 27 Mission for All jechuun bara 2027 irratti sagalee tokkichaan namni hundumtuu afaan garaagaraatiin aadaa garaagaraa keessatti biyya garaagaraatiin afaan lafarratti dubbatamu hundumaatiin Adventistoonni hundumtuu biyya jiran hundumaatii ergaa fayyisuu Kiristoosiin ergaa Kiristoos irratti xiyyeeffatu kan itti dabarsanii ergaa guddaadha. Abdii qabna, abdii guddaa qabna. Abdii guddaan qabnu kun immoo namni hundumtuu abdii guddaa jiru kana saba lafarra jiraniif abdii guddaa jiru nama hundumtuu akka beekuuf duula lallabbii wangeelaati, waamicha lallabbii wangeelaati, sochii lallabbii wangeelaa Adventistoota hundumaan
taasifamuudha. Guyyaa wal fakkaataatti afaan adda addaatiin bakka namni jiru hundumaatti sagalee qaqqabsiisuudha jechuudha. Guyyaa wal fakkaatutti afaanni garaagara ta'uu danda'a. Akkuma naannoo isaatiitti namni afaanuma dubbachuu danda'uun dubbata. Raajii Daani'el boqonnaa 2 lakkoofsa 44-45 keessatti yommuu ilaallu Waaqni mootummaan isaa irraan fudhatamne tokko dhufuudhaaf akka jiru dubbata. Mul'ati Yohaannis boqonnaa 22 lakkoofsi 20 immoo inni mootummaan isaa irraan fudhatamne sun dhufuudhaaf akka jiru ani dafee nan dhufa jedha waan ta'eef ergaan kun ariitiidhaan saba hundumaa bira akka ga'uuf ergaa namni hundumtuu gara Kiristoositti argisiisuudhaaf lallabuudha. Tiitoos boqonnaa 2 lakkoofsa 13 irraa maal jedhaa? Abdii galateeffamaa akka qabnu dubbata. Abdii galateeffamaa Tiitoos boqonnaa 2 lakkoofsa 13 irratti Phaawulos saba hundumaatii fi abdii galateeffamaa jedhee kaa'e kana nama hundumaatiif hin galle waan ta'eef namni hundumtuu abdii kana beekutu irra jira. Murtoon kan isaa yommuu ta'u iyyuu yoo ta'e iyyuu abdii kana beekaa dhiisuu yookiin immoo beekee fudhachuudhaaf kan danda'amu lallabbii wangeelaa kan nu itti taasifnudha jechuudha. 1 Voice 27 hundumtii keenya fulbaana 2027 irratti kan irratti hirmaannudha jechuudha. Baay'ee gaariidha. Akkuma isin ibsa dabalataatti laattaniif jedheeni malee paastariin gadi fageenyaan dubbataniiru. Garuu afaan adda addaatiin guyyaa tokkotti wangeelaa akka inni addunyaa kana qaqqabu hin dubbata. Yesuus dhumni kan inni dhufuu danda'u wangeelli bara baraa kun erga inni qomoo hundumaatti saba hundumaatti afaan hundumaatti lallabameeti jedha. Tooftaan kun maal inni yeroo baay'eetti yaadaa turre irraa tooftaa nu ittiin wangeela bara baraa kana nama hundumaa qaqqabsiisuu dandeenyu keessaa inni guddaan inni waaqayyo yeroo xumuraa kana nuuf laate kana jedhee yaada. Akkamitti kun karaa maaliitiin kan afaan garaagaraatiin saba garaagaraatti wangeelli bara baraa kun kan inni guyyaa gaafa 20-27 guyyaa isaan amma dubbatan kanarratti kan inni lallabamuu danda'u tooftaa akkamiitiin? Waaqayyo si eebbisu paasterii Fayinisii yaada baay'ee murteessaa ta'e waan dubbataniif waaqayyo si eebbisu jechuun barbaada. Kaka'umsi 1 Voice 27 jedhamu kuni ergama keenyadha jechuudha. Waamicha nuti biyya lafaatti dabarsuu nurra jiraatu ergaa waaqayyo nutti kenne. Seenaan addunyaa kanaa akka isheen gara xumuraatti dhufaa jirtu mallattooleen biyya lafaa kanarratti mul'achaa jiran akka isaan agarsiisanii wal nama gaafachiisu. Nuti ilmaan namootaa biyya lafaarra yommuu jiraannu macaafa qulqulluu irratti hundoofne akkuma paasteriin dubbatanii waan wangeelli keenya yookaan macaafni qulqulluun hin jenne itti waliin gallu. Waan wangeelli jedhe irratti immoo itti walii gallaa jechuudha. Kanaafuu waan macaafni qulqulluun dubbatu ilaalaa jirra ija keenyaan seenaa lafaas. Haa ta'u garuu wangeelli Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsi 14 saba hundumaatti akka dhugaa ba'uuf wangeelli mootummaa kun guutummaa biyya lafaatti ni lallabama. Kana boodas immoo dhumni ni dhufa kan jedhu kan paasteriin fasila dubbisan jechuudha. Ana kan dhuunfaa kootitti yeroo baay'ee yaadaan. Har'a addunyaan kun akka gabaasii yeroo ammaa jiru mul'isutti gara biliyoona 8.3 yookaan 8.3 billion kanarra geesseetti jedhama addunyaan. Baay'inni uummata addunyaa kanaa jechuudha. Ilmaan namootaa biyya lafaa kanarra jiranii gara biliyoona 8.3 jedhama jechuudha. Akkamittiin saba amma kana baay'atu wangeela ittiin geenyaan gaaffii guddaadha jechuudha. Kanaafuu waaqayyo waan dubbate ni raawwata. Kan inni ittiin raawwatu immoo karaa keenya. Nummoo waaqayyo karaa barbaade hojii isaanii hojjeta.
nu garuu eebba ittiin argachuudhaaf samii keessatti nama fayye lubbuu fayye agarree gonfoo keenya argachuuf hojjenna malee Waaqayyo karaa kamiiniyyuu kun immoo eebba nuuf dabala. Kanaafuu social media qabnu hundumaatiin WhatsAppii, Telegiraamii, Twitterii, Facebookii, TikTokii kanaaf hundumaa dabalatee ergaan kun akka addunyaatti amma Adventistoota miliyoona 24 fi oltu jira jedhama. Adventistoonni miliyoona 24 fi ol fi dhugaa kana kan itti waliigalan kan biraa dabalatee nu duwwaatu hojii kan hojjete jechaa jiru nuti. Kan dhugaan kun galee fi bu'uurri keenya macaa qulqulluudha waan ta'eef waliin taane namoota dhugaan kun bira hin geenye hundumaatiin miidiyaa hawaasaa hundumaatiin kallattii nu danda'ame hundumaatiin dijitaalaan lafa namoonni jiranitti qaqqabna jechuudha. Lafuma isaan jiranitti qaqqabna. Isaan jiranitti lallabbii wangeelaa kana qaqqabsiifna. Namoota tajaajila miidiyaa kana hin arganne immoo deemnee dhameensa wangeelaa geggeessuudhaan kallattiidhaan itti haasa'uudhaan hojjenna. Sasanas hin dhaabnu. Lallabbii wangeelaa keenya isa lafarrattis hin dhaabnu. Karaa qilleensarraa yookiin karaa dijitaal ta'ee nama baay'ee lafatti argachuu dandeenyudha jechuudha. Amma tooftaan nuyi miidiyaa hawaasummaa kanatti fayyadamnu maa inni dargaggoota achi keessatti arganna, hojjetoota mootummaa achi keessatti arganna, hojjetoota miti mootummaa garaagaraa achi keessatti arganna. Kallattii hundumaatiin isaa nutti kenname hojii keenya isa idilee sitti fufaa karaa miidiyaa hawaasummaa keenyaatiinis immoo hojii kana hojjenna. Kun immoo nama hundumaa laallata. Lafuma isaan jiranitti karaa miidiyaa isaan qaqqabna. Hojii lafarratti hojjennu kallattiidhaan hojjennu. Kallattiin ni hojjenna. Karaa miidiyaa ni hojjenna. Ergama keenya kallattii kanaan hojjenne dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa lammaffaa ariifannaadhaan dhiyaate kana ariifachiifnee biyya keenyatti galuudhaaf hojjenna jechuudha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Barbaachisummaa kana baay'ee dubbachuun nu barbaachisu erga akkas ta'e jedheeti. Sababiin isaa dubbiin kun dubbii nama hundumaatii fi ifa galaadha. Ergaa Waaqayyo yeroo xumuraa kana nuuf kenne tooftaa iddoo jirru jiraannee yoo namni boqonnaa fudhatee mana jirus, namni hojii isaarra jirus, namni dirree kamirrayyuu taa'ee hojii kana hojjechuu akka inni danda'uudha jechuudha akka amma hubanne. Kanaaf egaa barbaachisummaa isaa irratti dubbachuun nu barbaachisa jedhee iyyaadu kaastanitti wantoota baay'ee lamaan keessaniyyuu waan ta'eef meegaa yuuneeniin kun ergama kana raawwachiisuuf kan inni addana dhaabbate ergama kana raawwachiisuu akka qabnuuf immoo Waaqayyoodha jechuudha kan nutti kenne. Tekinooloojii kanas itti fayyadamne waan gaariidhaaf yoonnaa itti fayyadamne dhufaatii gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin ariifachiisuu hin danda'ama. Yoonnaa wanta hamaadhaaf itti fayyadamne immoo achi isa dhiibuu ta'a jechuudha. Kanaaf akka Western Itoophiyaa Union Mission yookiin Union Mission Itoophiyaatti immoo maaltu hojjetamaa jira barsiisamee kana galmaan ga'uudhaaf akka departimentii yookiin immoo muummee kominikeeshiniitti maaltu hojjetamaa jira? Gaaffiin kun gaaffii gaariidha. Akka Union Mission Itoophiyaatti kaka'umsa kana yookaan sosochii kanaa fi maaltu hojjetamaa jira kan jedhu gaaffii gaarii kaaftee fayyaa ta'e. Asirratti akkuma Paaster Garramuunii pirezidentii Yuunenii keenyaa silaa dubbatanii hojiin kun kan jalqabee guutummaa addunyaarraati sosochii amantootaati. Hojii kana kan hojjetu amantoota. Garuu kaka'umsa isaa fudhannee hojjetoota wangeelaa kan taane qixa waldaarra kan jirru kaasee amma dhaabbata keenya olaanaa jeneraal konfiraansiitti gahee keenya ba'uun dirqama afuuraa nurra jiru qofaa utuu hin taane waamichas. Kanaafuu sadarkaa yuunenii keenya irratti jalqabbii bara 2026 kanatti utuu hin seenin ji'a muddee keessaa sadarkaa yuunenii keenyaatti gaggeessitoota waldaawota keenya irra jiranii dabalatee fiildotaa fi konfiraansii kan gaggeessan dhaabbilee barnootaa keenya kan gaggeessan kolleejjii fi hospitaala keenya kan gaggeessan dabalatee leenjiin kennameera, hubannaan kennameera. Erga leenjiin bifa kanaanii kallattii jalqabaatiin kennamee ammasii walakkeessa waggaa kanarrattis maree addaa dhimma kanarratti ergama keenya isa guddaa jennee qabachuudhaanii kallattii hundumaan mareen ta'ee namni hundumtuu dhimma xiyyeeffannoo qabu akka inni ta'e fudhachuudhaanii irratti akka hojjetuu fi
itti walii galleerraa jechuudha. Kana keessatti mareen sadarkaa yuunitii yommuu kennamu namoonni sadarkaa fiildii fi konfiraansii akkasumas dhaabbilee barnootaa keenya jiran irrattis immoo hubannoo wal fakkaatu kennaa jiru. Namni ergaan kun yommuu isa qaqqabu karaa hooggantoota keenyaas kallattii hundumaatiin yommuu dhufu imeeliidhaan kallattii garaagaraa waatsaappiidhaan miidiyaa jiru hundumaatiin ergaan kun yoo xinnaate torbanitti al tokko gaggeessitoonni waldaa dhimma kanarratti wal quunnamu jechuudha. Ergaan kun immoo ni darbaa kallattii hundumaatiin. Kanaaf hirmaachisummaa amantootaa gaggeessitootaa qindoominaan wal tumsuudhaan namni hundumtuu hubannaa wal fakkaataa qabaate akka inni hojjetuu fi kun sadarkaa ammaatii ta'eera. Gara fuulduraatti garuu dhimma kanaan kan wal qabatu immoo maateriyaaliin yookaan dookumentiin qophaa'ee afaan biyya keenya keessa jiru naannoo keenya jirutti hiikamee waldoonni hundumtuu wal qixxee hubannaa qabaatanii leenjiin kennamee barsiisi kennamee namni gamtoomee fuula tokkorra jiraatee waliin hojii kana kan inni hojjetuuf immoo amma sadarkaa waldaatti gadi buusuudhaa fi jalqabbii gaariin jira. Waaqayyoon immoo kana milkeessuuf akka inni wajjin jiru shakkii tokko hin qabu. Waaqayyoon isin eebbisuun haalli waliigalaa gama kanaan naannoo yuuniinii kanaatiin jiru paaster yoo yaadatti dabaltan qabaattan. Mata dureen kuniif sochiin kuni as yuuniinii lixa Itoophiyaatti miti kan inni jalqabe. Yaa'ii jeneraal konfiraansii darbe irratti dhiyaatee kan murtaa'e. Jeneraal konfiraansii aanal miitingii irratti walgahii waggaatti koreensaa taa'u irratti koree hojii raawwachiiftuu jeneraal konfiraansii taa'u irratti murtaa'e. Achi immoo diviiziniin keenya diviiziniin baha giddu galeessa Afrikaa fuudhee mata duree kanaa irratti hojjenna jedhee kan isaa godhate. Yuuniiniin 13 isa jala jiranis akkuma kana ergaa ergamoota sadaniitiin namoota hundumaa qaqqabuudhaaf isa mul'ata Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 7 irratti Waaqayyoon sodaadhaa ulfinas kennaa fi isa Waaqaaf lafa uumeef sagadaa yeroon firdii isaatii waan dhiyaateef kan jedhu dhimma kana waldaan keenyas yuuniiniin keenyas fudhatee walgahii waggaa yeroo darbe irratti bal'inaa irratti haasa'eera. Achi yeroo marii addaa akka hojjettoota yuuniinii kana jala jiran hundumaatti dhaabbilee keenya dabalatee bal'inaan irratti haasa'ameera. Hubannoo uumuudhaa fi viidiyoowwan garaagaraa hojjetamanii waa'ee kanaatiif qophaa'aniiru. Ammas walakkaa waggaa irratti akka yuuniinii keenyaatti hojii kana sirriitti jalqabuu keenya kan ittiin argisiif hojjettoonni wangeelaatii fi geggeessitoonni dhaabbilee keenyaa hundumtuu kan keessatti argaman viidiyoo isaatti qabsiisuun hin danda'ama. Hojiin kun hojjetameera. Iimeeliin garaagaraa mata duree kana irratti bal'inaan barreeffamee isa Tiitoos boqonnaa 2 lakkoofsa 13 irra jiru sana yoosuma dubbifannee achumaanis abdii keenya isa eebbifamaa isa deebi'ee mul'atu sana in eeggannaa. Inni mul'achuuf jiru sun Yesuus Kiristoos inni Waaqa keenya isa guddichaa fayyisaa keenya kan jedhu kana fayyisaan kuni kan warra amma amannee jirru qofaa akka inni hin taane warra kan biraatiifis akka inni ta'e abdii akka qabnu abdiin nuyi qabnu asumarraa akka jalqabu numarraa akka jalqabu beeksisuudhaaf hojjetaa hundumaa wajjiniin hubannoo uumnee hojjettoonni hundumtuu fiildii 5 qabna. Shananuun isaanii irratti hojjechuudhaaf qophii addaa gochuudhaaf kan naannoo isaaniitti deebi'anii yeroo gabaabaa keessatti riippoortii isaa kan nageenyu. Keessumaa isa yaalii amma gochuudhaaf jennu 2026 irratti isa 27 waannaa sana dura
yaalii amma gochuudhaaf jennutti irratti qophii gochuudhaaf hundumtuu murteeffannaadhaan gara iddoo isaaniitti kan deebi'anii barreeffamni hundumtuu lallabni hundumtuu kana of keessaa qaba jechuudha. Kana keessatti namni tokko bakkeetti hafuu kan hin dandeenye hundumtuu kan itti hirmaatu waan ta'eef qophii akkasiitu godhamaa jira, hubannoo akkasii uumaa jirra jechuun barbaada. Galatooma. Egaa akkuma beekamu waldaan keenya waldaa addunyaadha jechuudha. Isa namoonni tokko tokko callisaniidhuma jedhantu hin taane waldaan keenya sadarkaa addunyaa guutummaa irratti odeeffannoo yookiin immoo ragaan qabuuni gara biyya 230 wayii keessatti jechuudha waldaan keenya kan isheen argamtu. Kan immoo ergama mataa ishee qabdi, mul'ata mataa ishee qabdi, duudhaalee mataa isheetii qabdi, istiraatejik pilaanii yookiin immoo karoora tarsiimawaa mataa isheetii kan waggaa waggaattis ta'ee waggoota 5 waggoota 10 kan diriirsitullee qabdi. Isaan keessaa immoo inisheetiivii adda addaa kan wangeelli mana nama hundumaa akka inni ittiin ga'uu fi tooftaa garaagaraatti immoo fayyadamteeti jechuudha kan isheen hojjettu. Isaan keessaa kun isa tokkodha. Waa'ee kanaatiif Waaqayyoon hin galateeffanna. Jalqaba irratti lamaan keessan iyyuu akkuma isin kaastanii kun tooftaa ittiin wangeelli afaan garaagaraatiin mana nama hundumaa seenee namni hundumtuu hin dhageenye jechuu hin danda'u jechuudha. Phaawulos akkas jedha miti. Wangeela lallabuun kun dirqii itti narra bu'e yoon isa lallabuudha baadhe immoo anaaf wayyoo jechuudha. Kanaaf kuni waan baay'ee barbaachisaa fi wanta namni hundumtuu irratti dammaquu qabu akka inni ta'e kanarraa hubachuun hin danda'ama. Egaa paaster sosochii kanarraa maaltu eegama? Maal eegna sochii kanarraa? Fayyataa akkuma gararraatti caqasuu yaalee waan lama yaadachuutu nurra jiraata. Tokko wangeela. Wangeela jechuun oduu fayyinaati. Oduu fayyinaa kana nama hundumtuu dhaga'aniiru jechuun rakkisaadha. Inni lammaffaan firdiidha. Qorontoos isaa lammaffaa boqonnaa 5:10 irraa akkana jedha. Namni adduma addaan dhagna isaatti utuu jiru gaariis ta'e hamaas ta'e akkuma hojjetetti waan isaaf ta'u akka argatuuf nuyi hundumti keenya barcuma firdii Kiristoos duratti dhiyaachuudhaaf jirraa jedha. Hundumti keenya namni kan biraan kan nuun falmin eenyullee dhimma amantii irratti dhaabatee nuuf falmuu kan hin dandeenye dhuunfaatti Kiristoosiin dura dhaabachuudhaaf akka jirru namni hundumtuu akka beeku. Guyyaan tokko akka jiru. Guyyaa sana fuuldura garuu ergaa misraachootu jira jechuudha. Ergaa fayyinaatu jira. Kiristoos hundumaa fayyisuudhaaf gara biyya lafaa dhufe. Ergaa fayyinaa kana jira. Ergaa fayyinaa kana gararraatti akkuma caqasuu yaalte atis wangeela yoo lallabuudhaaf baadhe anaaf wayyoo jechuun oduu fayyinaa jiru, abdii fayyinaa jiru, samma caqasne kana duukaa isaa immoo yoo namni abdii fayyinaa kana fudhachuudhaaf dhannaa dhabe dhuma irratti barcuma firdii dura dhaabatee deebii laachuudhaaf akka jiru. Carraan kennameefii ture. Carraa kennameef sanaa isatu dhiise. Garuu yoo har'aa akka carraan kennameef sanaa bakkuma isaan jiranitti dhannee isaanitti hin dubbannu yoonnaa ta'eef. Dirree xabaarra jiru yoo ta'e dirree xabaarratti itti haasa'uu dandeenya. Iddoo kan biraa jiru yoo ta'e iddoo jiru yoo ta'e bakka isaan moobaayilii isaanii bananii kompiitara isaanii bananii waa dubbisuu danda'anitti itti himuu dandeenya jechuudha. Kanaaf eenyuuf eenyuu hin qabu namni hundumtuu kana lallabuudhaaf dirqama akka qabu namni hundumtuu kana keessaa addaan qoodamuu akka hin dandeenye rakkoo garaagaraa qabaachuu dandeenya. Garaagarummaan jiraachuu danda'a. Garaagarummaa kana hundumaa achi dhiifne ergaa fayyinaa kana lallabuu keessatti dirqama amantiiti waan ta'eef hundumti keenya itti hirmaachuu qabna jechuun barbaada. Baay'ee gaariidha. Waaqayyo guddaa sana eebbisu. Yaadni kun yaada eebbifamaa fi yaada namni kamiyyuu itti walii galuudha akkuma isin jettanii namni yaada garaagaraa qabaachuu danda'a. Dhimma lallabbii wangeelaa irratti garuu kan walitti nu araarsu isa Phaawulos amma jedhu sanadha waan ta'eef dhimma kanarratti yaadni adda addaan jiraata jedhee yaadu. Meeqa barsiisaa sosochii kana addumaan baafne eenyuun ilaallata jechuu dandeenya. Fakkeenyaaf akkuma jedhee waldaan keenya caasaa adda addaa gararraa amma gadiitti diriirsiteeti jechuudha kan isheen qabdu
geggeessitoota mataa ishee danda'an qabdi, geggeessitoota sadarkaa waldaa qabdi, geggeessitoota sadarkaa yuuniyeenii qabdi, sadarkaa fiildii, sadarkaa konfereensii jiru, instituushinii yookiin dhaabbileen adda addaa waldaa keenya keessatti kan idilaanii jiran jiru, geggeessitoonni waldaa jiru, jaarsoliin waldaa, boordiin waldaa jiru, dargaggoonni jiru, daa'imman jiru. Addumaan ergaan amma jechaa jirru sagalee tokko 27 ergama hundumaaf kan jedhu kun kallattii maan eenyuun ilaallata, eenyutu lallabuu qaba dhimma kana jechuu dandeenya. Fayyaa ta'ii isa fuuldura garuu waan tokko akkan dubbadhu fakkaan hayyamtu si gaafadha. Isin eeyyamna. Fayyaa ta'ii innis sagalee tokko 27 yookaan immoo one voice 27 kan jedhu suni maalidha kan jedhu xinnoo tokkoon barbaada jechuudha. 27 sanan dubbachuu barbaada. Akkuma hundumti keenya beeknu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bara haaraa 27tti cuuphamee dibamee moosifame. Amma immoo akka lakkoofsa warra adiitti 26 irra jirra. Bara kana. 27 jechuun gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dibamee kan moosifame. Bara haaraa masiin inni ta'e 27 yoo ta'e 27 irratti immoo inni kan dibamee moosifame bara haaraa 27 yoo ta'e 27 irratti immoo waggaa meeqaffaa isaa ta'a? Waggaa 2,000 isaa ta'a jechuudha. Kanaafuu 1.27 yookaan sagalee tokko 27 mission for all ergama hundumaaf kan jedhu masiin ta'ee dibamee moosifamuu isaa waggaa 2,000 isaa irratti sagantaa kana raawwannaa jechuudha. 27 inni dhumaa suni bara dibamee moosifamuu isaa agarsiifama jechuudha. Nummoo waggaa meeqaffaa isaa qaban jechuudha. Waggaa 2,000. Waggaa 2,000 isaa kana immoo nyaachuudhaan, dhuguudhaan, uffata garaagaraa uffachuudhaan utuu hin taane labsii wangeelaa mana nama hundumaatiin gahuudhaanitu kabajnaa jechuudha. Fayyaa ta'e. Kana goonaa jechuudha. Kana goonee balbala nama hundumaa mana nama hundumaatti tuqnaa jechuudha. Egaa eenyutu kana keessatti qooda fudhataa isaati jettetti dhufuudhaa fi tooftaa isaa walii galleerra. Tooftaan isaa maa inni miidiyaa hawaasaa qabnu hundumaatti fayyadamnee feesbuukii, yuutuubii, tiktookii, instaagiraamii, telegiraamii, waatsaappii, reediyoo fi marsaalee hawaasaa jenne caqasnee fi of chaanaalii TV keenya fayyadamnee goonaa jenneerra. Miidiyaalee maxxansaa adda dabalatee. Paasterii waa tokko jedhanii turan. Isarra deebi'uun barbaada. Lafa namoonni jiranitti namoota quunnamnaa jiran. Maal jechuudha akkas jechuun? Amma yeroo asii haasofnu kana, isuma ammaa kana, yookaan namoonni yookaan kaafee ta'anii dhaggeeffatu. Yookaan mana isaanii jiru. Yookaan iddoo kan biraa jiru. Amma dirree kubbaa taphaa jiru. Namni achuma taa'ee garuu sooshaal miidiyaa isaan hordofu. Fayyaa ta'e. Kanaafuu nuyi amma jaarraa 21ffaa keessa jiru kana keessatti namni hundumtuu maaliif mana waldaa dhufee waldaa nu keessatti waaqeffannu dhufee yookaan immoo dunkaana iddootti dhama'insa wangeelaa geggeessinu dhufee dhaga'uu didee jennee nama komachuu hin dandeenyu. Namoonni jechi bara siyaanaa tokko jira biizii nan koo madhee kan jedhu jira jechuudha. Kanaafuu dhama'insa wangeelaatiif diriirsinee yookaan sagantaa wayii qopheessinee yoo dhufuu baatan lafa waldaa nuti geggeessine dhufuudhaa yoo baatan lafuma isaan jiran sana miidiyaa hawaasaatiin dhaanna. Eeyyuu dhaqa. Ollaan ollaa isaatti ollaa isheetti himti himaa jechuudha. Misiraachoo kana. Misiraachoo kam abdii galateeffama. Uumamni hundinuu mul'achuu ijoollee waaqayyoo dhimmanii eeggachaa jiru jedha. Addunyaa kanaa fi abdiin tokkittiin Sadaaneel keessatti sirra dubbatame sana dhufaatii Kiristoos Yesuus isaa mootummaa bara baraan dhaabatee boo'ichi gaddi du'ii wal dhabuun lafa hin jirre abdii ilmaan namootaa eeggatan isa jechuudha. Inni tokkittiin isatti himti yookaan itti hima ollaa isaatti barataa mana barumsaatti itti hima. Hiriyaa isaatti barsiisaan akkasii hospitaala keessaa kan hojjetan achitti inni dhufuu hin kadhatuu fi itti himu. Kolleejjota yookaan dhaabbilee barnootaa qabu hundumaa keessatti itti himu.
Lalladdoonni wangeelaa hojii wangeelaa kanaaf kan qacaramanne hundumti keenya maaddii kanarraa kan nyaannu hundinuu ergama keenyaaf waan ta'eef hin dubbanna jechuudha. Waldaa keessatti daa'imman gurmuu qabu, gurmuu isaaniitiin lallabu, dhuunfaan hin lallabu. Dargaggoonni kan faarfataa jiranis kan faarfataa hin jirres qooda dhuunfaa isaanis gamtaanis gurmuunis ba'uu qabu. Abbootiin, harmooliin, daaqunoonni jaarsa guddaa xinnaa wallaalaa beekaa otoo hin jirin adii gurraacha otoo hin jirin guutummaa ergaa guutummaa addunyaati waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu eenyutu hirmaata? Nama hundumaa. Akkamittiin dhuunfaan gareen hirmaannaa jechuudha. Kanaafuu miseensa waldaa xinnoo irraa kaasee amma akkuma sila jedhame amma jeneraal koonfiraansiitti amma waldaa addunyaatti qilleensi addunyaa kana qabamaadha jechuudha. Garuu 2026 immoo akkuma jenne immoo sochii jalqabaasaa jalqabnaa garuu nama hundumaatu hirmaataa bakka hundumaatti dirqama hafuura nurra jiruu fi waamicha keenya bahuutu nurra jira. Kun immoo fayyina keenyaafi. Nurri dubbii kanaa deebi'ee dhufu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin isa lammaffaa labsuudha jechuudha. Waan kan biraan qabu nama hundumaa immoo laallata. Waldaan Adventistii guyyaa torbaffaa barsiisa ishee Waaqayyoo waaqaaf lafa uume ta'uu hin amantii. Waaqeffamuun akka isaaf ta'uu amantii. Yeroon firdii akka inni jiru amantii. Waan amante kana warra kan biraatiin ga'uun tokko miseensa waldaa keenyaa ilaallata jechuudha. Abaluuf abaluu hin qabu. Warra miindaatti itti miindeeffaman qophaa miti. Jaarsolii qophaa miti. Dubartoota qophaa miti. Namni hundumtuu jechuudha. Namni hundumtuu ergamas dhaquu qaba. Mission for All kun ergamas dhaquu qaba. Nama hundumaa warra bakkeetti hafanii jiraniifis Kiristoos dhufeera. Fayyinni isaaniif hin ta'a. Kanaafuu dirqama qabna. Macaafa Moototaa lammaffaa boqonnaa 7:9 yoo dubbifanne guyyichi guyyaatti misraachoo himan waan ta'eef nuyi har'a calluma jechuu keenyaan waan gaariin hojjenne hamma lafti bari'utti yoo turre adabbiin nu argata. Kanaafuu kottaa ammuma gara mana mootummaa dhaqnee hin himna. Kana kan jedhani namoota nama bira dhaquudhaaf irraa eegamu hin turre lamxoota turan. Nama keessaa kan ari'aman moggaa jiru karaa lama kan miidhaman. Lolli warra Sooriyaas isaaniin hin dhiisu. Warri biyya ammoo of keessaa isaanii hin baasaniiru. Rakkina akkasii keessa yommuu jirani otuu jiranii Waaqayyoo dubbii galagalchee loltoonnumti sagalee mataa isaanii deebisanii dhaggeeffatanii didichuu farda isaaniif konkolaataa isaanii dhaga'anii ofuma isaaniiti akka isaan baqatan Waaqayyo yommuu taasise biyya sana keessa waan qaban hundumaa hoomaan waraanaas waan qaban hundumaa dhiisanii waan deemaniif daakuu isaanii qabeenya isaanii zayitii isaanii waan hundumaa oyyaa isaanii dhiisanii waan deemaniif warri Samaariyaa keessa jiraatan namoonni amma waan nyaatan irraa afaan akka jiru beela keessa warri jiran yaaddoo keessa warri jiran warri kissii mucaa isaanii nyaachuutiin dhaqanii wal himatan dubartootatu jira musana eessaa fideen isinii kenna ree kan mootiin ittiin jedhee isaan eekame hamma kanatti beelli hammaatee hamma mangaagaa harree nyaachuudhaaf horii guddaadhaan bituutti kan ga'ame beela keessa utuu jiranii iddoo kanatti nyaanni irraa afaan loltoonni dhiisanii baqatan argameera dhaqnee himna akkuma jedhani Adventistii guyyaa torbaffaa kan ta'e kamiyyuu barsiisa macaafa qulqulluu itti amane dabarsee namaaf hin qoodu yoo ta'e fayyinni abdiin akka jiru abdiin irraa afaan nama fayyisuu danda'u akka jiru kan hin himne firdiin Waaqayyoo dhiyaachuu isa ofirraa bu'ee kan hin dubbanne Adventistiin guyyaa torbaffaa hin jiru jechuudha. Kanaafuu namni hundumtuu itti hirmaachuu qaba. Hunduma turmaata. Tole egaa wantoota kana hundumaatiif Waaqayyoon hin galateeffannaa. Waaqayyo isaa ergaa gurguddaa akkasii amanee nutti laateef illee maqaan isaa galateeffamu jechuun jaalladhaani. Kun waan salphaa miti. Ergamni kuni mul'anni kuni hojii amanamaa kanaa hojii eebbifamaa kanaa hojjetanii galmaan ga'uun illee waan salphaa miti. Kanaaf Waaqayyoon galateeffachaa egaa paaster mee wanta kana guyyaan qabatamaan isaa yoomi akkuma jalqaba irratti kaasuudhaaf yaaltan guyyaan yaalii akka jirullee dubbattaniittu guyyaan qabatamaa yookiin effective datein isaas akka jirus dubbattaniittu
Guyyaan kun yoomii attamitti immoo? Baay'ee gaariidha. Guyyaan isaa akkuma jedhame maqaamti isaa yoo ni ibsa. Ji'a fulbaanaa 2027 ta'uusaa argisiisa jechuudha. 1/27 jechuuni. Akkuma ibsame sababiin isaas kaa'ameera. Yeroo Kiristoos masiihummaa isaatiin dhufee dibame biyya lafaatti fakkeenyummaa argisiisee waan hundumaa hojjetee gara samaa'itti ol ba'ee waggaa 2000 isaa yaadannoo addaatiin ergaadhuma bara sana saba hundumaa biraan ga'uudhaan kan ittiin hojjennudha. Yaaliinsaa akka diviijinii keenyaatti fulbaana gaafa 5 lafa qabachiifama, akka yuuniyoonota keenyaatti immoo gaafa 12 inni guyyaaliidha. Isa gaa 2027 hojiirra oolu sana garuu ji'a guutuu fulbaana tokko hanga fulbaana 30 ta'u ji'a guutuu ji'a fulbaanaa sana akka lakkoofsa faranjiitti yeroo sochiin kun guutummaa addunyaatti irratti hojjetamudha jechuudha. Kunis halkanis guyyaas yeroo namni ergaa isa attamitti jedhu sanas achumaan hin deebisa. Ergaan kun jeneraal konfiraansiidhaa kaasee diviijiniin ergaan darbuun irra jiru akkam akka ta'u qajeelfama nuuf laata. Akka afaan naannoo keenyaatii fi qabiyyee naannoo keenyaatiin hiiknee ergaa wal fakkaataa ergaa dhimma kana irratti xiyyeeffatu ergaa barsiisaa yookiin sochii kanaaf qophaa'e haala adda ta'een qopheeffameetu hiikamee afaan jiru hundumaa keessatti biyya Itoophiyaa keessa afaanii warra Anyuwaakiin, afaan warra Nuheeriin, afaan warra Gumuziin, afaan warra Oromootiin, afaan Amaariffaatiin, afaan Tigreetiin akka biyya isaatiitti qabiyyeen isaa tokkuma ta'e hiikamee qophaa'etu ergaan kun dargaggoota keenya geggeessitoota waldaa naannoo keenya hundumaatiif geggeessitoota waldaa lallabdoota wangeelaa hundumaatii fi wiirtuu tokkorraa hiikamee ergaan wal fakkaataan kennama malee namoonni tokko wallaalummaadhaan akka isaan amantii namaas arrabsan hin barbaannu. Yaada mataa keenyaa waanuma barbaanne gochuun barbaachisaa miti. Qajeelfamni nuu kennama. Ergaan sun qophaa'ee itti yaadamee nuu kennama. Kun immoo caasaa waldaa keessaan ergaan kun hamma amantoota waldaa naannoo keessa jiraniitti hin qaqqaba. Ergaa isaan qaqqabe kana yookiin short meseejiidhaan yookiin tiiktookiidhaan yookiin waasaappiidhaan yookiin telegiraamiidhaan kominikeeshin miidiyaa hundumaatiin waan isaanii danda'ameen waan argatan sana qooduudha jechuudha. Bu'aansaa bu'aa qaba wanti kun. Bu'aan ni qabu tokkoffaa akka amantoota har'a wangeelli nurka jirutti wangeelli mootummaan lallabama isa jedhe kana akka guutummaa addunyaatti Adventistiin bakka hangeessi. Namni hundumtuu guyyaan firdii akka jiru hin beeka. Guyyaa firdii fuula dura immoo yeroon araaraatii fi oduun fayyinaa akka inni jiru hin beeka. Namoonni baay'een hin murteeffatu. Karaan dhugaan isa kamii? Wangeelli dhugaan barsiisuu dhugaan isa kamii? Jalqabbii haasaa keenya irratti immoo macaafa qulqulluu irratti hundoofnee jenne. Macaafa qulqulluu irratti hundoofnee dubbanna ergaa ta'e namni baay'een waan macaafni qulqulluu jedhuu fi hin abboomama. Ergaa Waaqayyo biraa dhufe ta'uusaa galee fi nama hundumtuu kanaaf hin abboomama. Kanaaf miidiyaaleen keenya hundumtuu kanarratti hojjechuudhaaf amantoonni keenya hundumtuu warri kaanii warri barreessuu danda'an warri sooshaal miidiyaa fayyadamuu danda'an kana godhu. Warri kaanis keessaa addan ta'an horii isaaniitiin kadhannaadhaan wanti kun iddoo walga'iitii miti inni jalqabu. Kutaa kadhannaatii jalqaba. Kutaa kadhannaatii jalqaba jechuun namni hundumtuu amanaan hundumtuu calluma jedhee qilleensa irra hin facaasu. Nama kadhatuuf qaba. Kadhannaadhaan jalqaba. Nama kadhatuuf garee taargeetii godhee kadhatuuf qaba. Garee ergaa kana erguuf Waaqayyoon hin kadhata. Waaqayyo dhugaa akka itti argisiisuuf hin kadhata.
waldaan hin kadhatti, amantoonni hundumtuu hin kadhatu, hojjettoonni hundumtuu haala adda ta'e hin kadhatu. Kuni beekumsa namaa yookiis dandeettii namaatiin otoo hin ta'in humna samaayiidhaa dhufuun, humna Waaqayyo biraa ergamuun, hafuura qulqulluudhaan garaa namaa hundumaa irratti hojjetee, Waaqayyo gurra namaa hundumaa irratti hojjetee kan inni hojjettiikudha. Kanarratti warri qaroo hin qabne bireeliidhaan barreessu. Bireeliidhaan barreessanii warra qaroo hin qabne akka isaaniitiif ergaa kana qaqqabsiisu. Warri gurri isaanii hin dhageenye milikitaan haasa'anii ergaa kana hiriyoota isaanii qaqqabsiisu. Namni kana keessatti hin danda'anii hanqina qaba jedhu hin jiru. Waan danda'uun hiriyaa isaatti akkaataa jireenyaa yeroo kan biraatti hin kominikeetii godhuuni kominikeetii godhee yookiis haa ta'e yaada qoodee namni hundumtuu itti hirmaachuu kan danda'u. Ani hin danda'u, ani hin fedhu kan jedhu Adventistiin guyyaa torbaffaa akka inni hin jirre kana hubachuu nu barbaachisa. Hojiin isaa hojii hafuura qulqulluuti. Ergaan kun lafa hanqatu hin qabu, nama hanqatu hin qabu, nama keessaa hafus hin qabu jechuudha. Egaa akkuma Nahimiyaan jedhee nuti kaaneen jalqabna Waaqni waaqotaa immoo nu gargaara akkuma inni jedhee nuyi qophii barbaachisu gooneerra Waaqayyoon dhimma kanarratti hin kadhanna hojii kanaaf immoo kaanee harka wal qabannee dhaabbanna. Waaqayyo immoo milkaa'insa hojii kanaa nu agarsiisa. Inni kana hundumaa godhu maqaan isaa galateeffamu. Egaan kabajamtoota daawwattoota TV of Channel Itoophiyaa sagantaa addaa guyyaa har'aa kana qabannee isiniif dhiyaanne irraa waa akka isin hubattan ofii keessanis ergama kanaaf hidhattanii ka'uudhaaf akka isin murteeffattan shakkii hin qabu. Waaqayyo inni hojii ulfina qabeessa kanatti hunduma keenya nu waame. Dhugaa kana keessa nu dhaabe. Wangeela bara baraa kana inni nutti kenne. Ergama kana keessatti immoo inni eeggannoo addaa nuuf godhe. Ammas hojii kana hojjetee lubbuus toora dhugaa kanarra hiriirsuudhaaf nu waliin waan jiruuf isinis haala keessa jirtan hundumaa keessatti karaa isiniif danda'ame hundumaatiin wangeela bara baraa kana labsinee dachee kana nagaatti xumurree biyya dhaala keenyaa isa ta'e biyya keenya samii dhaquudhaaf wangeela lallabuun dirqama akka ta'e hubattanii qophii barbaachisu hundumaa akka gootan jecha sagantaan keenya har'aa kana fakkaata ture. Sagantaa keenya kan guyyaa har'aa kanaa akkaataa kanatti Waaqayyo san geggeessee baay'ee guddifnee hin galateeffannaa. Kabajamtoonni daawwattoonni keenya marti keessaniyyuu sagantaa kanarraa waa akkasin hubattan, sagantaa kanarraa akkasin ergamaa hidhattanii qophooftanii akkasin kaatan shakkii hin qabu. Isinis egaa Waaqayyo ergama kanatti erganni isin waamee wangeela bara baraa kana erganni isinitti kenne akkaataa isiniif danda'amaa ta'eef haala isiniif danda'amaa ta'eenii dirqama nutti kenname kana walii wajjiniin ba'uu akka dandeenyutti qophii barbaachisu akka gootan jecha waliin ta'uudhaanii qophii kana qindeessinee isiniif dhiyeessaa kan turre ogeessonni teeknikaa keenya Lateeraa Attafaaf Rooberaa Yohaannis na waliin turanii keessummoonni koo kan guyyaa har'aa hojii gaggeessaa Yuuniyeeni Miishinii Lixaa Itoophiyaa Lubaa Garramuu Birruu fi akkuma kana immoo itti gaafatamaa muummee koominikeeshinii Barsiisaa Abdiisaa Tirfeessaati bakka kanatti argamuudhaanii yaada dhimma murteessaa kanarratti nuuf laattan hundumaaf maqaa TV of Channel Itoophiyaatiin isiniin eebbisaa. Waaqayyo gooftaan guddaa isin haa eebbisu. Sagantaa keenya kan guyyaa har'aa walitti qabuudhaaf immoo akkuma jalqaba irratti kadhataan eegallee kadhataan kan goolamnu ta'a. Boleessi keenya Barsiisaa Abdiisaan Waaqayyoon nu galate. Kadhannaa si galateeffannaa yaa Waaqayyo gooftaa maccaa yeroo kana nuuf laattee daawwattoonni fi dhaggeeffattoonni keenya bakka jiran hundumaatti nus iddoo kanaa carraa argannee wangeela jireenya bara baraa dhageenyee wal dhageessisuudhaaf otoo fooniif lubbuudhaan biyya lafaa kanarra jirru fayyina dhuunfaa keenyaatiifis ta'e fayyina namootaatiif akka hojjennuuf carraa nu laatte kanaaf maqaa gooftaa Yesuusiin bara baraan maqaan kee haa ulfaatu. Addumaan immoo si kadhannaa yaa Waaqayyo. Sosochiin kun si biraa dhufe. Eeyyee namoota samaayitti akka isaan galanii fi firootaaf michoota keenya hawwinu baay'ee qabaachuu dandeenya. Garuu kunoo yeroon dhufeera. Yeroon nuti michootaaf firoota keenya samaayitti wajjin galuu barbaannu itti lallabnu. Yeroo kanatti akkaataa ati nurraa barbaadduun lallabnee tajaajillee fayyina namootaatiif akka hojjennuuf danqaa seexanni kaa hundumaa dhabamsiiftee hojiin kee galma ga'ee dhufaatiin kee ariifatee samaayiidhaaf qophoofnu nu gargaari. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya hundumaa guutummaa addunyaa kanaaf nagaaf jaalalli haa ta'u. Biyya keenya samaayitti gallaa labbii wangeelaa nutti kenname ariifachiifnaa kana keessatti qooda qabaannee
ሰማይ ከሰቲ ወላድጎ ከረንደኞፍ ሁንዱማ ከኛ ገርጋሪ መቃ ኢየሱስን አሜን One Voice 27 Mission for all One Voice 27 Sagale tokko 27 Ergama hundumaaf Sagale tokko 27 One Voice 27 Mission for all One Voice 27 Jaukel Jarawido Baro Jaka Queen and Ideal Jaukel Jarawido Baro